isaan sadeen kun bakka tokkotti maal jedhaman si fakkaati private victory jedheetiin nu moggaasafne injifannoo dhuunfaa injifannoo ati ofii kee irra yaalti yookaan hojjetu jechuu kan of injifachuudhaaf yaaltu jechuudha. Be proactive. Begin with in mind. Put the first thing first. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga jiraatan amaloota torbaa namoonni addunyaa kanarratti dhiibbaa gurguddaa uumuu danda'an yoo amala ofii godhatan itti milkaa'anii fi milkeessaa jiran torban tokkoon isin himaa warroonni gabaabdaan dhaggeeffatu barbaadan walitti raasnuun jedha jira. Tokkoffaa irratti dursa ofiin tarkaanfadhu yookaan ofii kee of sochoosi. Be proactive duun jedha jira jechuudha barreessaan kun. Be proactive. Eeyyan asirratti wanni dursanii beekuu qabnu rakkoo qofaa hin komatin. Atiin tarkaanfii kee fudhadhu ofii keetii sochoosee jechuudha. Itti gaafatamummaa immoo hin sodaatin. Hedduu nama bakki itti kufe iddoo kana jechuudha. Namni kamuu erga dhalatee itti gaafatamummaadhaaf dhalate jechuudha. Itti gaafatamummaa sodaata taanaan eessanni gahuu hin dandeettu nuun jedha jechuudha Stephen Covey. Murtoo kee ofii keetiin murteessi. Ofii keetiin murtoo kee murteessi. Waan dalaytu yookaan dalaguuf deemtuuf nama biraa eeggatiin nuun jedha. Qabxiin lammaffaa irratti inni nuuf dhiyeessu maalidhaa xumura yaadaatiin eegale. Begin with in mind. Maal jechuudha yaadni kun osoo kitaaba dubbistanii sirriitti isin eegala. Akka yaadaatti maal jechuu barbaada isin fakkaata. Jalqaba irratti kaayyoo ifaa qabaadhu jechuudha. Adda dhaabbattee boru kee adda murteessuu danda'uu qabda jechuudha. Maandisni yookaan injiinarri tokko mana yoo ijaaru akkaataa manni sun yoo dhumate ta'u diizaayinii isaa hojjetatee lafa kaatee eegala jechuudha. Namni fuuldurri isaa mul'anni isaa ifa ta'e karoora ifa qabaachuu qaba jechuudha. Kanaaf begin with in mind. Begin with in mind nuun jedha jechuudha. Qabxiin sadaffaan inni kitaaba kana keessatti nuuf kaahu waan barbaachisaa yookaan waan dursuu qabu dursii jedha. Put the first thing first. Namni tokko jireenya isaa keessatti dalagaalee garagaraa dalaguu danda'a. Fakkeenyaaf barataa barnoota idileetii fi barnoota amantaa, hojjetaa fi hojii dhuunfaa, barataa fi hojjetaa waan hedduu wal bira oofuu dandeessaa jechuudha. Yaadni Stephen Covey maalidha? Waan dursuu qabu yeroo si dhufe sanitti dursii of jala baasii jechuudha. Kana jechuun hojii dursuu qabu dursi yeroo kee ammoo sirnaan itti fayyadama. Namni waan baay'ee hojjechuu danda'a. Garuu kan waan hedduu hojjechuu hin dandeenye waan hedduu yeroo tokko ni hojjedha jettee waan hojjettu hedduu ta'e orderii yookaan tartiiba isaa qabsiiftee isa dura hojjetamuu qabu dursitee isa itti aanuu qabu itti aansitee isa ammas sadaffaarra dhufuu qabu sadaffaarra aansitee bifa kanaan itti deemtee ammoo wanni ati hin milkoomneef hin jiru jechuudha. Qabxiiwwan hagammaa isiniin kaasee qabxii Stephen Covey barreesse keessaa qabxii sadii jajjaboodha. The first one be proactive. The second one is begin with the end in mind. The third one is put the first things first. Inni jalqabaa dursa ofii keetiin tarkaanfadhu. Inni lammaffaa begin with the end in mind. Yaada xumuraatiin dursi jalqabi sadaffaa irratti immoo maal isiniin jedhee put the first thing first. Waan jalqaba irra dhufuu qabu waan jalqaba irra dhufuu qabuun dursiitiin jalqabii waan jedhu kana naa qabattanii inni itti aanuu fi qabxiin afran hafan kutaa lammaffaa keessatti innaan isin dhiyeessa. Those are called the public victory. Injifannoowwan hawaasummaa jedhamee qabxii afur of kaa'ee jira. Kutaa lammaffaa keessatti warroonni hordofuu barbaadan waan as godhamu kana hundaa godhaatiin peejii kanas hordofaa galatooma alfaadhaa yeroo gaarii naaf qabaadhaa.